Fadhu waan akkana irraa dubbachuun fadhu ati amma bara amma jaartii teenya shakkisiiftee jirta. Jaartii namaa hin janaajalinaa, rabbii isin uumu sodaadhaati jaartii namarraa gabbu'a. Ayyee, jana jana. Hin janaajalinaa wallaa kana. Ganallee amma tan bara amma tun jaartii teetiin booniyyee maqaan jirti malee fayya ustaaza maqaa yaamnan malee jaartii teetii bara. Jaartii teetii. Wallahi jaartii tiyya. Jaartii tiyya dhuguma yaa. Wallahi dhaqii gaafadhuun an sirriitti adda as godhuun yoo kanaa dhuftu. Wallahi lazim sagaleen isii, abonnan isii, all everything na harka jira. Wallahi. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasul. Fedhu wallahi haga Arafaa taa'e jedhee Arafaa booda galtaa ji'a 5 taa'e jedheen hin galinniiti. Bakka an biyyatti illee yoo gale akkamittiin ta'a, namichi kun nan dhiisu. Asillee yoo ta'e maaliif akkanas faasifaa? Ati Kanaadaan si fidaa atteeni. Haqeen maal dhalaa maal tokkotti garagalchama. Kanaadaan si fidaa attee moo maali? Wanni ati qabdu mee kaboone ustaazaan addatti atillee namu akka sheekati ishiinis sheekaa. An sheekaa miti wallahi, durriyyee. An durriyyee. Durriyyee. Madawwara guyyaa iidaati. Awa suuraan tee tanaa mitiisi. Suuraa tee si argu. Kanuma si argee jira. Eegaa kanuma maxxansi tanaa mi suuraan tee? Sheekaa miti kaa, sheekaa miti wallahi, hin qaraanee iyyuu an takka. Hin qaraanee. Ibsa amma akkam godhuu deemta? Amma gabaabsu naa gabaabsi. Mee ustaaz Booniyyee illee dhaabbate, abbaan dhimmichaatu dhaabbate. Ani isi tollee waliin goone, toltee na wajji goote, isiin illee gabbaatee dubbataa hin jirtu. Kana balleessitee kun hin jirtu. Inni illee gurbaan kun suuraa hin qaba, na maxxansuu wallaalle, hordoftoota baay'ee qaba, dhugaa rabbii mucaan kun akkana godhee haqa xiyya dabsee waan akkanaa kana godhee illee jedhee illee inni illee hin dubbanne, hin uffatee cadhisee. Anama sin kaasaa. Hin cadhisee. An sin kaasaa, rakkoon qabu an akkamitti namni Kanaadaa jiru waan akkanaa godhaadhaa bara namni biyya faranjii jiru. Sani wani na aarse malee ani. Intalattiin laal maangoo fakkaatti. Maangoo fakkaatti. Adaa namticha adaa kanaatu maraacha, adaa namtichi dhugaa qaba. An namticha kana maaltu goochisaa, maaf akkana booyaa jedhe. Awo qaalicha nati wallahi maraataadha, maraataadha dhugumaan ijaan. Simbaan. Akkana booksa yoo jedhee laallu kana harkisii mandariinaa fakkaati. Everything is bakka akka waan laal. Qooya si qofaa agarsiise moo? Si qofaa agarsiise? Ishi qofaa si garsiise moo ati bii garsiifte? Teephaa ka harmi isaanii, teephaa ka lukti isaanii, ka sarbaan isii qamaacaa meeqamtu jira seeta. Asillee argitee jirta, qaamaan illee ta'u online illee ta'u. Wallahi an viidiyoo sana hin ilaalle biroo kiyyaan obboleettiin qaba rabbii sun sodaa ati obbole amma sana duba nama akkasi bareedu waan akkas fakkaatu san maaliif gad lakkifteeti? Ana waan akkasii yoon argee wadi lakkisu. Akka isin dhiyoo tana gara isaa deebitee wal faarsanii share gootee share godhee wal faarsan kana haa bilbila illee narraa kaasuu jettee garuu isiin siisama wayii naa himtee jirti. Wallahi wanni naa himte maali, namichi kun irraa gadi hin bu'uu, isatti jijjiiramuu qabu, just wajjumaan onna jedha. Gabaabannee bahe keessa ba'a. Ati sallis naan jettee turte, garuu si galee maybe anillee na ariifadheen si galee. Wallahi ati ni jarjarte wallahi Malee magaalatti 100% Boniyyeeni namicha waliin hin jirtu. Viidiyoo ta dheengaddaa miti, ta guyyaa 3 duraattu jira. Wallahi guyyaa 3 dura. An bara osoo hin heerumin duran see baran kan sirra dabalu ture. Wallahi hin beeka. Inni nu guyyaa waliin itti erge, guyyaa gaafa waraabee, guyyaa gaafa wajjin haasofne, sa'aa meeqa akka haasofne, sa'aa 1, sa'aa 2, sa'aa 3 hunda ustaaz Boniyyee bira jira. Maaf cadhise yeroo san? Maaf cadhise? Ati fi garsiiftee? Waan naan jedhe amma sii dhiisa moo kamoo yaree naan jedhe. Jalaa waan nama lamaan sasaka fuunaaree naa dhiisin jedheeni. Wallahi na xaqqasee, emoji nama xaqqasan saniin na xaqqasee kolfee na biraa deeme. Block na godhee jira. Keessaa keessa illee seensise. Amma garuu akka jiru barreeffama ofii delete godhee jedhanii. Muraasatu jira. Amma waan si dhaamu. Namichi ka galeef akka namichi wallahi akka social media gubbaa ba'u sanii miti. Keessaa immoo hayilenyaa durriyyee, wallahi durriyyee. Akkuma ati waan tana hubadhu la, akkuma ati ustaaza kana jalatti janaa jantee jalaa fuutetti si jalaas fuudhani. Haa fuudhani. Wallahi dhiirti jiraannaan haa fuutu. Haa fuudhanii. Wallahi dhiirti jiraannaan haa fuutu. Maal taate, dubartii faa biddoo kanuma bira jiru ooyifataa bara. No ati Kanaaduma maquma saniif si jala akkatti gaggabde namni ati hoo agarsiifte? No, Maammadoo Kanaadaa jira kan akkasii faa ta'e maraattu. No, wallahi. Maammadoo Suudii. No wallahi ani akkuma kee kana na qunnamee jira gaa meeqaa meeqa garuu. Dantaa jetteetuma itti dhiifta lamaa sadii afur shan jana jana namni mudooni ati atilleen akkuma miyyoon jaalaluma akkam qabdii akkatti sillee akkana gootee miira keessa seensiftee viidiyoo si Yaa wallahi ani durumaa namni duun gorse isiidha. Siin jedhee bara an dubartii. Ati garsiiftee Beektu ati sheexaana. ati garsiiftee Agarsiisa. Eh? Amma dhiisne amma deemiti. Okay, dhiisillee rakkoo. No, an sirraan kaasa, dhaggeeffadhu. Yoo jaalalte isin duru iddoo jiraatte ani ishii waa'ee jaalalte Ni jirti. bakka jaalalte abbaa moo fudhata. Mana keetitti ni dhufa. Live bani mana kan keetitti ni dhufa. Yoo darbuuf illee na feete garuu viidiyoo sana narraa kaasi. Wallahi isin fedha ofiitiin na wajji gootee ustaazillee bulii 15 dura gaafa dhume viidiyoon kun amma dura si bira dhufee jira jedhee gaafadhu. Wallahi qaata turee jira, harka isa bira dhaqee isheen illee quba qabdi, illee quba qabaa, inuma cadhisanii ammallee hin dubbanne, inuma cadhisanii maqama kiyya illee hin dhoofne. Ustaazni kun maqama kiyya illee hin dhoofne ta'ee waan takka wanni maxxansa tokko illee hin jiru. Dhalaadha, fuudhuu mala, fuudhuu malu. Wannumti akkatti isa iyyisiisee usiitu jalatti naannessee rabshaa dura dhaabaa ture. Qaalichi kun jaalate maa rabshaa dhaaban manna. Ati akkamatti qoy akkamitti amanna, amma akkamitti waa janaa jenna qoy nuti? Huh? Qaallichi wallahi dhufee kolfee jiru. Namichi duriyyee ta'uu isaan beeke bakka mataa. Wallahi namtichi duriyyee, rabbii kiyya kakadhe. Namni gowwaa jedhaanii muur ni adannaqaan, wallahi jabaa namaati. Goobaz, nama cimaa, wallahi lazii. Okay. Nama dura akkas se'an. Biroo kiyya, amma waan si gaafadhu dhaggeeffadhu. Anama wanni kun na dhibee jira beektaa, miyyoon tunis ammaan tana islaamattee, miyyoon tunis nama shari'aati, maqaas xiqqeessuu hin qabnu, silaa odoo yaadde miyyoo tanaafis takka wanni ishii tana value ishii bootaa ishii kannuu qabda ture. Isa dura wal barte moo sii fi ishiin sheeka moo siitu dura wal bareen waniyyumaanu? Booniyye maanu dura sheeka dura wal barreen. Durumaanu moo? Wallahi sheeka dura. Jechuun haasa akkasii hin qabnu. No. Haasa akkasii hin qabnu. Wallahi haasa akkasii hin qabnu. Osoo maqaan Feesbuukii isii Booniyyee kanarra hin jiraatin maqaa biraarra ture. Okay, የመጀመሪያ ፍቅር ይደጋቲ ከስታን Waggaa 2 dura, yaa wallahi waggaa 2 dura, garuu wanni akkasii hin qabnu jechuun qoosaa homaa hamaa jechuun koomentii galtee hin ta'u. Jaalalti duraa tun nama dogoggorsiifti, bakka bar beekee jira, bakka beekee jira, dhis rakkoo. So ka walitti gadi hin mulqanne bakka maal siin jedha ree akkas. Duba amma ati viidiyoo san galakkisutti hin gaabbine, haqeen hin gaabbine. Viidiyoo galakkisu immoo. Haqeen amma obboleetti qabda. Boru duniyaa boru jirra, bakka yoom duunaan beektu, jiru addunyaa tun haga xiqqaadha, obboleessa kiyya haquma hime. Gar tokko ittuma yaaleetumaan godhe, maaliif seetonni an godheef. Ustaazni kun gaafa akkana gadi baatee jette safara intalatti tanaa hin ba'u. Dhaga'u jirtaa? Nan dhagaa. Safara mi'atti tanaa hin ba'u. Ana immoo mucayyoo tanaan hin fedha. Nama biraa wajjin waan balleessine.